Ishi tokkuma amma inni dhufutti birriin natti kenne innis nafa kakatu anis nan kakadha. لا أبسي إني لا تسميمي kamiin إني لا galchaa ميري kan yeroo hedduu dhagaye siifanna dhagaye أجاتر kam yeroo hedduu irra deddeebiidhaan أجاتر cufamaa jira kam sii galee harkisaa kunuu ijoollee harkisaa kamiin nama biraa harkiftee مويتي قبل لا إيش مالاديس maqaan nama himate إيش مالاديس sana maal maqaan isaa ehilaam natti mammaktee seerti maqaan nama himate sana naa barreessaa alamuudha haati keenya himatan sun maqaan nama himatame sun eenyunni maqaan isaanii eenyunni eenyutu bu'e eenyutu bu'e أنتم guys هون يوتيوب bu'eera namni tokko meerontu buute meeron ميرونتو انجر alamuu okay isaan himatan maqaan eenyunni isaan himatan maqaan eenyunni haadha kaayyoo tiiktookii jedhaan jiru شوف يا بنت أنت ليش وقفت؟ ها شري maqaa tiiktookii sunii hin jenne maqaan isaanii maa inni alamitu kantu galatooma amma ni dhufu السلام الحمد لله شلونك؟ yaa inni irratti cufe kaajjala taa'ina laalaa jira obsu alaykum salaam obsu tokko hin xumurtuu namichoo balaa balaa itti baaldun qoy sabari qoy sabari ati ragaadhaan waamamte sabari miitii godhadhuu dalagadhu ammasitti miitii godhadhuu dalagadhu waan dhodhootu jira Iko ani waan ata kana hunda xaarre kana ifa si baasa daqiiqatti bakka narra fuutu kalaas wanna namni garana jedhee jedhu obsa malee ragaan barbaanne obsi obsi malee ragaan barbaanne kam Yo. akkam jirta nagaan siifata akkam jirta Nagaa fayyaa jirta akkam? kiristaanatti fakkaataaf harkatti si dubbisa kiristaana miti ati salaamata siin hin jenne jechuuf kanumaafan Iyyee. ati siifanii walii maal Abbaa warraati. yoom fuute siifaniin Tureera gara waggaa torba ol ta'eera. Yoo xiqqaate. meeroon akkaawuntii biraatiin adabamtee jirta meeroon ergadhu meeroon daa'ima walirraa qabdu Iyyee. okay waggaata duraa Iyyee tureera. wajjumaan jirtu waggaa torban kan Iyyee. okay dhiira gaafa siin kan lakkiftu argiteettaa sirba jaalalaa irratti hiite Ishiin maraa tura ishiin akkasuma hojii dhumshiiti ishiin yoo barbaadde abbatti tole jechuudha. Amalli keetti tollaan eenyuyyuu suura hojjettee hin gallakkistan tiiktookii isa kanaan hin gadda mucaa isa kana dhiisite jechuudha. Koomentii kee jalas deemtee waan barbaaddettee barreessiti ishiin akkasuma. Amalumshiiti ishiin taataan qabdu rakkoon qabdu beektaa akka gallakkistes immoo numan arganii. dhiira miti ati Eeyyee. hai inni gogortee moo akkam warra keeti miti moo akkam warra kee miti Warruma kooti garuu ishiin amalli ishee jechuudha. Itti tollaan abbaa barbaadde suura hojjettee gallakkistii maaf akkas gootirree hojjettee jechuudha. Fakkaanatti tolee ani itti dabbaramuu fi itti maal jechuufis hin jetti. Ana qofa otoo hin taane jechuudha. Eenyuma yoo ishii gaafatte amala siifan hoo gaafatte jechuudha. Amalli ishee akkasumadha. Eenyumtu kan sii deebisu jechuudha. si biratti rakkoon qabu dhiira akka abbaa fete gallakkisuun
Suura abbaa barbaadde yoo gallakkistee fanuma bu'aan qabu beektaa xaaxaan qabnu. Suura irratti nama nu beektaa? Suura irratti nama nu beektaa? Dhiira miti ati. Suura irratti nama nu beektaa? Namummaa irratti nama malee. Dhiira abbaa kana poosti godhanii suura irratti nama nu jettaalee suura dhiiraa poosti godhanii. Kanan botoon abbaa kee faana wannoo suura ka'ee gallakkisee ishiinis hin beekti beektaa? Suura jaan ka'ee gallakkisee botoon ta'een keessa laphee kootii beekti ishiin. Bilchii sii godhee sii keessa laphee ishiin nan beekti. caalii waan itti sii dabaluun qabuun. Viidiyoo bani mee viidiyoo bani. Yalla jaay. Kam viidiyoo bani. Ati miitu godhadhi. Aree bawariyyaa yoo. Muut godhe siifoo. Isheen amaluma isheeti abbaa komentii dhaabtii suura abbaa kana gallakkiftii warra kooti. Ere baakki ere ta'u. Yoo. Ere ta'u dubbiin kun sirrii miti. Beektaani suura irratti nama nu dhugaa rabbi. Suura abbaa fate faana yoo gallakkiste nama nu maaf laphee namaa irratti nama naan. Oo namni warra kee jala jala hin aartu. Maal seete amalli ishiin abbaa barbaadden jana jantii tan dabbaramaa ittiin haasa'a jana dabbaruuf na wajjin hin jirre itti jaateefu nan beekamu amala ishii duras kanattuu jedha beektaa. Marcos. Koi. Koi obsibe. Marcos thank you habibi. Marcos thank you. O dandeessittuma guute silaa eegalte. Waysi gaafadhaan. Eeshi. Warra kee yoo namni jala jala hin aartu. Foon ofii nyaanne allaattii irraa dhoowwitaa? Anama fakkeenyaaf obbolaan koo jiru. Atoo jana jante maaf jana janteen jiru abbaatuuf mara jedha bofti beektaa? Anuu siin arganne nama kamre. Ila siitoof mara abbaatuuf mara jedhe bofti miti. Anama obboleettii koo jaalattee ta'e maaf jaalattee siin jedhu ishiituuf beeka ka. Laphee ishiitu beeka. Laphee ishii cabsuun barbaadu yoo ta'e irree maaf akkas gooteedhaan. Ani jaallataa reewu namni jaallatu. Nan beeka kaadha mala ishee jaan beekuu fani. Amala ishee jaan beekuu fanani. Tiifan mee callisi. Tiifan miyuutiin irraa godh. Tiifan miyuutiin irraa godh. Tiifan miyuutu godh. Tiifan miyuutu godh. Tiifan walitti godh. Obboleessi kam. Tirumti shiyyoo jechuudha. Siifan maraatuudhaan beekamti. Siifan maraatu jedhamti. Eenyuyyuu ammanatti sin lakkooftu abbaa barbaadde wajjin haasofti onnee itti garuu laphee ishee jechuudha. Akka siifaan haasoftuun sa'iin. Way warra kee nama biraatti gaafataa jira. Marcos hin galchaa jira. Gassiirra Marcos. Anumana. Warra kee biti qoy. Way si gaafa qoy. Warra kee biti. Way yoo namni jana isheen maraatu. Isheen mara jettee ati hin jaallattaare hin jantaare. Afaaniin qofti akka haasoftu nan beekan immoo amala ishii maatiin ishee eenyumtuun beeka akka afaaniin qofa haasoftu ishee akka maraatu taate eenyumtuun beeka jetteefu. Afaaniin qofa haasofti rakkoon qabu ree afaaniin abbaa fedhe sin jaallamnaa min wajjin jechuun. Ooma nan beeka kaa laphee ishii deebitee dhuftee natti himti waan ati faana haasofte deebitee dhuftee inni natti himti beektaa. Siinirree si arrabsite itti yookaan sin jaaladha jedhee dheeraan hoo jette ebeluun akkas dheeraa ture naan jetti. Natu dogoggoree gaa'e. Otoo karaarra deemnu jechuudha. Innaas jirtu otoo karaarra deemnu. Qoygaa nara deemnu tokko. Ila otoo karaarra deemnu. No gaaffiinsi gaafa qoy. Ishii tu karaarra deemtan wayee tu karaarra deemtan wayyee. Otoo ishiin as jirtu otoo karaarra deemnu ishii kana si janajjanu itti yoo barbaadde jechuudha. Naa janajjaniin jedhaan innaa ammoo kan biraan maan immoo dira akkas haasaa deemna jaateefu amaluun isheeti ishiin. Ati isa kana jaalladhittaa jettaanii warra keetiin. Jechuun amala ishee jaan beekuufu laphee ishii nan beeka kaa. Akka sifaana haasoftee sifaana kolfituu miti keessi ishii garuu kan si ajaa'ibu keessa. Suuratti immoo nama nuani. Suuraanii nama biraa faana hin hojjetta hin gallakkistaa suuratti nama nuani. Anamma fedha taanaan suura abbaa tokko as keessaa wajjin hojjedhee nan gallakkisa. Maaf gallakkistee naan jetta natti toltee akka hojjedhee gallakkiseeraan jedha. Shamarranis haa ta'u dhiiras. Ana to firkaabare mucaatu firkaabare ijoollee. Nagaadhaan laatti na laaltu kun nagaan jee akka tiiktookii irra jira. Akkasumadha. Dhibbaan dhibbata. Ana toon ta'een
nama biraa nama shibbeetti Oye be ani duratti kolfaa nama shibbeetti jechuudha. Maal jette? Keessa illee seenuu akka foloo na godhafi seenee. Ilaa Shakkiin waan jiru naan qaba galii beektaa? obboleessa keenya gara olii kana jechuudha. Ilaali. Haasaa keetu lama nama harkaa ta'e. Si'a tokko foon ofii hin nyaanne maalitti gootaa jette. Jechuun Si'a eegaa tokko nan immoo- beeka qaamala ishii miti maatii keetu akkas ta'ee jennaani abbaan fee suura wajjin hojjete maaf hojjete hin jedhuun maal ibsite suura yookaan foolootiin argachuu fi yookaan waan biraaf ijaa ta'eefu maaf hojjete hin jedhu. Jiru Yoo nan sistaroota- alan fakkeenyaa fi adhe manaan koo yoo fiikichara namaa keessee jaalallee koo jettee yoo poosti goote faa fakkeenyaaf nan aarsu. Sin jechuun sin aarsu. nan aarsu kanan beeka qaba. Maarqos itti Abbootu qaba. waayima. Maarqos itti waayima. Maarqos. Abbaan sun ila Maarqos itti waayima. Si maleen jiraadhu si maleen qabu sirba jedhu sirba faana maaraa ati jaalallee kooti an siibra siin gaggaba jedhu irratti namni jaalallee isa poosi godhe rakkoon noormaal loo jedhe bar. Sigalee suuraa Normaal irratti dha. irratti Ani bar waan akkasii anamma naan galle baran anis tokkummaa waan akkasii dhagee hin beeku. Garuu ani keessa seenu itti fufi fooloo na godhaa warri kaasii dhaggeeffadha yoo gaaffii kaate fi gargaarsiin gargaara. ijaa suuricha keetti gallakkisteef gara biraatti deemtii maali yaadda'usi nan beekas beektaa of amansiisnaan jechuudha. Maa suura abbaa fi efana nama dhibba faana maan hojjetiin suurri bu'aan qabu beektaa suuraadha ijaa ta'eefu. Wajjin bar iddoo tokkotti hin argine wal bira taa'anii argiteettaa tokkuma suura kan hojjetame. Masaantii jibadee akkam ta'e uummata baddeen. Tokko moosoo yeroo takka carraa naa kennetti ani zuumaa waan gaafadhu qaba. akkam abbaa keenya goona guys ina dabe meeroniin ina dabe tiktookiin maal goon. Tokkummaa waan takkitti mee gaafadhu asirratti yoo naa kennita. Eenyu mitiire tamitiire viidiyoo baradhaa warra keessa jirtan maaluma gaafadhuuti garuu viidiyoo baradhaa yeroo tokko. Viidiyoo baradha. Isaan lamaan jedhan kana jechuudha mee waraqaa isaan itti wal fuudhan jechuudha. Ani siifan jechuun deengadda ji'a shan akkabaabii kanarratti na argite guyyaa wajjinillee bara wajjinillee hunduu ni jira waraqaan guyyaa inni si ergatee si fuudhe jechuudha si galee isa sana sinnat ergi jedhin siifan hin keessan na ergi jedhiniti guyyaa wajjin laalee kanii waggaa kana ragaa qabdaa sanas Beektaa waraqaadhaan jechuudha. Ati mana murtii miti. Waraqaa waa'ee waraqaa kan dhibu mana murtiidha malee si ilaallatu. Yeroo barbaada maal seete? Koi. Waraqaa haaromsuus dandeessa. Kam. Asifaan an dubbanne kam. Oi obsi. Oi al tokko fu'e waan gaafadha kamii. Kamii waraqaa maatii teegee ergatte amma jechuun buteen waraqaan barsiise jechuudha. Maatii waraqaa ergachuun kenname. Beektaa erga ergamee tureera. Jidduutti dhimma waan ta'e duubatti deebi'ee hafe achumatti. Achumaan ergatiin booddee ergamee xumuramee jechuudha. Isaan naannoo jedhu miti. Haalatu mijachaa miti ture beektaa. Gaafadhu waan gaafachuu fu'ee gaafadhu. Okay, laal amma beeki bootaa kanatti kanaan galin jechuudha. Isaan lama wal fuudhanis oolanis anama dhugaa artuun siif hima. Isa namicha kam jettuun kana inni warra shawatan warra arsiiti isa sin beeku sii galee ani immoo siifan nan beeka. Siifan jechuun yeroo duratti nama anaaf jettee shahadaa jetteetiin jechuudha. Numarratti jechuun nuti ijoollee irratti shahadaa jettee nafaana jiraachaa turte. Inni immoo namoota meeqarratti Fueetu bultii kiyya diigaa jiredhee namoota meeqarratti himachaa ture si galee wal fuudhuu isaanii hin beeku garuu waliin galaa turre naan jette siin akka naan jettetti. Waliin galaa turre osoo waliin gallu inni amala isaa irratti na tumee gatiin na miidheef jechuudha maatii keenya yoo osoo nan deeggarin xaareetiin biyya kana gaafa naan paaspoortiif tadheen biyya kana dhufu na barbaacha giseen deemu an biyya kana dhufee ergaan biyya kana dhufee na barbaachi jira malee biyyatti na miidheen ture dura immoo walii hin heerumne akka na galaa wajji galaa turre jette. Isa ammoo amma ilma jettu kanallee jechuudha. Kaleessa sin dubbatin naan jette har'a garuu nan dubbadha. Isa ilma naan jettu kanallee isiin akka itti naan himtutti
Gaafii iccitii kana meeroontu baase laayivii gubbaarratti jechuudha. Laayivii mana keessatti meeroonii fi siifa wal dhabdee arrabsiti meeroon. Diqaalaa kan kee minaamin jettee gaafa meeroon arrabsitu aannan gaafadhe. Iccitiin kun maaliin jedhee gaafadhe siifanii? Maaf na dhoositeen jedhee gaafadhe. Ani kan si dhoose gatii siin adda bahuu dhabuu fi naan jetti. Mucaa immoo kan guddisu ummaa kiyya malee ani kophaa koon si bira dhufaa naan jetti. Gatiin siin gargar bahuun feeneefiin si dhoose naan jetti. Ilma sana akkamitti argatte eessaa fuutee heerumtee turteen jedhee gaafadhe. Heerumee osoo hin ta'in barsiisaa warra Wallaggaa naan jetti. Barsiisaa warra Wallaggaa nu bira barsiisaa nu bira galaa. Akka barsiisonni fakkeenyaaf bakka baranitti mana barumsaa ollaa irratti fakkeenya nama dhiyeenyatti itti goranii buna dhuganii waliin jiraatu jiru miti. Akkas naan jette osoo waliin jiraannu barsiisichuma kanarraan wal qunnamtiidhaan na ulfeessee naan jette. Barumsa qormaata irratti naan jette. Barumsa qormaata irratti daa'ima garaatti hin qabadhu qormaata kiyya barumsa addaan kutee barsiichi naarraa badee gaafaan ilmoo handalee jedhu ilmoo sanneen fudhaan jedheen gaafa deebi'ummaan kiyya dorgattee nan ariitee inni kam jedhu kun immootu ishii fudhate. Ilmoo wajjin ishii fudhate malee akka na himtetti kaani kalaama kichibdu sisiidha. Ani waan beekuun qabu. Wajjin fudhate malee irraan dhalle. Inni immoo keessa mee qareenee na gaafate. Gaafa immoo keessa na dubbisu siifaan isitu gargar na baasee jedheetti na gaafatu. Ani sumaa gorsee ture. Ani jaartii kan kee hin beeku. Ani si na jaalachuu beeka malee. Ani faana waan ati qabdu beekuun jedheen. Innaa mootuun ilmoo sadii walirraa qabnaa naan jedheen immoo akkasatti. Ilmoo sadii soo qabaattee ati sii faana amanii jedheen. Isiin maallaqas na ergaa jirti naan jedhe. Ergaa maallaqas ergaa jiraate teetuma hayyee waan godhuu qabu kun jedheen. Amma dura jechuun mana wajji ijaaruu jirra. Kana wajji gochuu jirra. Waa hedduu na haasaa turu. Kanarraan dabalatee immoo ijoollee hedduu keessan deemee gaafachaa ture. Inni fu'eetu bultii kiyya diiguu jiraa jedhee jechuudha. Isa kanaaf immoo siifan jireenya itti jiraatu jechuun Yesuus itti amantutti dhugaa kana baasuu qabdi. Siigalee tokko hojjetti. Yeroo san keessatti isa kan hin beektu wal lolaa ture. Kanaafuyyuu irraa deebi'eetiin dheengaddaan tana immoo siifan waraqaa guyyaa gaa'ela isaanii waraqaan ergama akka seera isaaniitti akkanaa ergamee waraqaa san dubbisetti jechuudha. Waraqeetti achi sanarrattis ergitee turte warroota mootuu achitti mana san ta'a jaarsutu guutuun ergitee turte waraqaan sun guyyaa meeqatti akka ta'ellee waraqaatu jira. Waan hunda ilaaluun dandeettaa siifaniidhaan waraqaa san baasii jedhiin. Connection ergiteetti taanaan atumti waraqatichaan baastu. Isa akka gootan isintu beeka sii gala. Waraqatichi bar si ilaallatu bar. Erginee kan nama biraas ta'uu danda'a bar. Kan namaas itti erguu dandeessi. Kam qoy. Ilaallatan jiru. Guyyaan sun duuba waggaa turba duraan. Daa'imti keeti moo akkuma inni jedhu. Yeroo ammoo akka duuba deebiin beeku. Ati diqaalaa itti miti diqaalaa sanayyuu immoo waaqni si dhoowwachuu danda'a beekta akka arraba keetti. Arraba keetti jechuudha. Ani jenne. No ani jenne. Dhumatu jedhee laayivii gubbatti. Ikkoo diqaalaa itti miti diqaalicha sana immoo rabbuu si kennuu dhiisuu ni mala beekta anirree nitirree keenya akkasii ati immoo sadii daa'imti keeti kam akkuma kam arraba cabuu mannaa arraba gaafa dubbattu arraba hin cabiin beekta. Tokkuma ni haasaa hundi keessan immoo tasgabbeessi beekta qotiyyoo diimaa kee kana tasgabbeessaa dubbatu waan dubbattu jechuudha. Qoy kamirraa mirkaneeffannaa? Tokkuma. Obsi siifan. Obsi. Kam. Yoo. Daa'imti keeti? Akka ajaa'ibaatti kaa beektaa ishiin waan isatti haasofte muluu akka waraqata yoo dhiisi waan feete yoo jette iyyuu natti himti beektaa suurri immoo jechuudha. Wajjin iddoo tokkotti hin kaane suurri walitti akkanaa barameeti miti isatti immoo nama nuyi. Anamma abbaa fi faanoon ka'e jechuudha. Mana cidhaanan naqa ila kan argeeffatu mana cidhaanan naqa isa naqa suura wajjin ka'ee yoo annoo ta'e nan agarsiisa garuu inni si shakkisiisa inni kun garuu suura walitti kanaa baramee waynee libbee minnoota nakkaa maaloo jedhame jechuudha. Ajaa'iba nan dalagu jechuudha nan ajaa'iba. Libbee tanakkaan kun sinaartu jechuudha warraa kee namni ati warraa kee Muhammadoo kana goote kan lakkifte noormaaliidha jechuudha si biratti. Kun suuraa dabar. Suura walitti akkana baramee hojjetame jaa ta'eefu uumaa miliingina siin qabu beektaa bu'aa. Yaa suuraa kana ati warraa kee suuraa dhaga'i kaa. Ati suuraa warraa kee suuraa kana bartee. Akka giddaa kanaaf akka kuumiti bar suurichi bar kan kaa'ame. Na obsi. Ati warraa kee suuraa namaa sirba jaalalaa irratti yalibbee mattaalee yaa maal jettee muuziqaa hoogan lakkifte noormaaliidha jechuudha si biratti rakkoon qabu wal bira waan hin jirreef.
wal bira hin jiru ijaare loormaaliidha. Wal bira jiraatan hin kaane kaa suuricha. Wal bira kaanii biratti. kun suuraa dabar. Suura walitti akkana baramee hojjetame ijaa ta'eefu uumaa miliingina siin qabu beektaa bu'aa. Yaa suuraa kana haati warraa kee suuraa dhaga'i kaa. Haati suuraa iddoo tokkotti bar. Suuraa kana bartee. Akka giddaa kanaa fi akka giddaa kanaaf akka koomiti bar suurichi bar kan kaa'ame. Na obsi. Haati warraa kee suuraa namaa sirba jaalalaa irratti yalibbeen mattaalee yaa maal jettee muuziqaa hoogan lakkifte noormaaliidha jechuudha si biratti rakkoon qabu wal bira waan hin jirreef. Wal bira hin jiru ijaare loormaaliidha. Wal bira jiraatan hin kaane kaa suuricha. Wal bira kaanii yookaan dhungacha yookaan hammatteen kaanii. Irransii deebi'a. Suura faana jechuudha. Namni haree faana iyyuu suura ka'ee hin gallakkisa beektaa? Oika haati warraa kee libbeen taphattaa jettee yoo dhiira wayii gallakkiftee rakkoon qabu noormaaliidha jechuudha suuraa wal biratti hin kaane. Inni libbee isaa yoo innoo ta'e gabaasaa cufaman malee kan ishii wanti ishiin ijaabaa warraa qabduufu kan haasifaan ishiin hojjetteetti miti chiikii keetii hedhuun malee kan ishii uumaa xaaxaan qabu. Kan saatu ishiin chiikii keetii miti sifaan hojjetteetti miti jedhee kan jibbu namni isaadha malee. Noormaaliidha si biratti rakkoon qabu jechuudha. Noormaaliidha nan beeka kan. Laphee ishee jaan beekuufi. Ishiin wadarootti dhaattee lafarra harkisuu qofati ishee hafe. Wadaroodhaan akka qacceetti dhukaasuu qofati ishee hafe bara. Takkaasii dhukkubee beekaa. Suura isaa onnoo kaate wajjin waan inni jettee. Dhageeffadhu ka waan si gaafu. Biyyatti si dhukkubee beekaa. Si dhukkubee beekaa dur. Dur si dhukkubee beekaa. Eenyuun? Si dhukkubee beekaa. Anaa immoo? Mataan faantu. Akkasuma dhukkubsadhee sin beeku ani. Si mataan faantu si dhukkubee. Amma mataas na dhukkubee jechuudha. Dhugaa rabbii kunoo ishee gaafadhu tasuma dhukkubsadhee sin beeku ani. Namni marfee akkamitti waraannatan jedha yeroo baay'ee nama nan gaafadha beektaa? Noormaaluma miti yaade. Hangana mana geette jechuudha dhugaa rabbii marfee tokko akkatti namni waraannatu hin beeku. Yeroo tokko qofa mana barumsaatti immoo isatti kittibaata waan ta'e ni kenname na yaadadha kanarra marfee kan jedhame tasuma dhukkubsadhee hin beeku. No, mataasi dhukkubeen beeku hin jedhu malee dhukkuba garaa garaa. Mataan mana dhukkubeen beeku. Akkuma mana agartu kana nan kolfaa sifaan asii sobeen dallalee onnoo jedhamiti achi sikee garuu nan kolfaa ijoollee faana akka onnootti taphadha malee tasuma dhukkubsadheen beeku. Waan gaafattudha. Waan si gaafaa amma ati warraa kee siifanii yoo dhattee suuraa koo irratti sirba jaalalaa ta'e gallakkifte rakkoon qabu hin dallantu jechuun suuraa koo fakkeenyaaf poosti na goote. Rakkoon qabu normaal lau amma dursa toon gallakkisiin jechuudha. Otoon gallakkisiin suura akkasii zimmedheen gallakkisaa ittiin fooloo argachuu yookaan koomantii argachuudha zimmedheen gallakkisaa naan jedhe. Gallakkisiin jedhaan kan eenyuti natti ergiti dursa jechuudha waan hojjette dura. Suura akkanaa bartee hojjechuu gallakkisuu itti miti dursa natti ergiteet gallakkisuu itti gallakkisiin jedhaan. Inni eeyyamtaaf. Agallakistu maal na dhibe abbaatoo naa gallakkisii innaa isheen gallakkiste abbaan jala taa'e suura koo gallakkiste jedhee gammada nyaateefu ishiin itti adabbaramtu maal na dhibe. Anis amma borganama barbaada jechuudha. Kan fu'ee fi yookaan obboleettii koo yookaan kan fu'ee fi kan obboleettii koo nan gallakkisa. Hojjadhee gallakkisee amma jechuudha. Kan fu'ee fi kan obboleettii koo fakkeenyaaf. Yoon gallakkise amma isa aarsa taanaan raasu guddaa. Yoo sin jaakoo namaan jettas rakkoon qabu si biratti jechuun jaakoo itti faa komentii jaalallee koo itti namaa barreessite dhiiraan. Jaakoo jechuun xaaxaan qabu. Amma komentii kan dubartootaa jala galee irra caala kan dhufee naa galu jechuudha dhugaa rabbii. Tiktooka koo jala kan shamarraniiti. Lubbuu yanii fikir yanii maal nan jedhee deebisa. Komentiin bar waan feetettee deebista miti. Ati nama biraan jala jiru. Nama biraan tabbastaa si kana malee nama biraan tabbastaa. Maal naa godha? Qaameen maal naa godha? Mana maalaan hin jiraata. Muka sagal kiiloo waan qabu beektaa? Muka sagal yaabbattee bu'aa qaba? Muka sagal yaabbachuun bu'aa qaba? Qaamee sini kan hin jedhu duraan dursa Oromoo ko. Namni 3,200 chaadha. Rabbi jaarsa akkasii isiniif haa kennu. Amiin jedhaa takka.
والله سنتني ما نشار ولا ينافع ولا مالي والله سنتني ما نشار ولا ينافع ولا مالي والله سنتني ما نشار ولا ينافع ولا مالي Ayo ni bagi tadi. ولا ينافع ولا مالي Ini bagi tadi ni kita. Ayo mau dicarakan malam pagi ya. Busa tegal sih mau dicarakan. أنا وين راسي Abba ter ganjir. Sinitini Abba ter ganjir. Enyu ni gale buwe. متري Ayo dubat. Perkisi. إننا Ayo dubat. Ayo سنيفا dubat. كأنه ولا ينافع Why bama أنا na سورة بابر بادي يوم Agefat. Agefat. Agay wana sitim. Agay wana sitim. Idal. أقعد رسترا كمان Te jolle ta barsa kan qawarini ti. والله وانا بعرف إنك أنا بس سورة بابر بادي جل ديمي جاكو ري أبي بيتيا مالي تيا جريني بريس وفهيني أرك مالف كان قوتي مال سي أنا ترى أن أنا ما بيه أنا كيس جرمتي نان داندي ردي ميو نان سفانا دي ميو ألتو بريدوش نترف سي جنا جنوشي كان جريفا فانا كل فاد نما دي ما تريلا كوني مو يساب بركيمي Easy fanna ye lara wa bra dubat. والله لازم وان مالي ليا تمال أكني ترى أكني نجالة تسني بيكا أكني نجالة تسني بيكا واي وركتا غايلا كوتي موي وان سندكالون كاب سنتيني ما واي على كوتي سيموي نا تاني نامر مرسيس تاناني let's go سنين جيسا لفسان لفهم مجان كوجرو جستاني نامر مرس بيكا كوس نامر مرسيس Nafaste ta inga. Nafaste ta. لا Nifan. طيب أجي ستين ما توكم ستين ما توكم ستين ما جرا ناجي إساني جرا هدو كنت أما جرو ترى سلا مدامي هنا راجع بات والله بريو في تجفي تارا أوجي دي سيتارا ستدو بتهاجرا إننا ساعتي هدو كنت فانا ساعة تكتسان فا أنا جرو سلا Why sana ke sabe ka? Why gara du bikenya meroni fit. Tokkummaa. देवसानी का देवसानी का Tokkummaa ani hiikasii godhaama. Tokkummaa lageetta ani hiikasii godhaana dubbisfannaa irraa fuudhime. Hamzaan obsi ila Hamzaa yoo na dhageesse ta'e meeroni yoo adabe ammas hin beellamanne yoo adabeera ta'e dubbiin kun ifa ba'u malee nafu meeroni yoo adabeera ta'e nan shakka dabuun nafu. Gaafii takkan siif qaba tokkummaa. Naa yamta. Akkuma ati gaafattu. Okay. So maaliif adda akkan kutu garuu ani gaaffii ko tokkuma maaf adda qoyitu kutu sifaanaa isaan jiramte walitti qabdee deebista. Gaafichi simaaf iyyuudha. Amma fakkeenyaaf Yalla, nagaa. Okay, abshir. Amma fakkeenyaaf atii fi fu'eeni akka jirtu wal jaallachaa turtanii silkii waliin zinaa turtan akkasumatti dubbiin. Inni sana kileem godhe. Qoy ka nan pita. Ati amma fakkeenya amma inni fakkeenyaaf na qoy rakkidha amma lamaan keessanii ati abbaa manaa qabda inni hin beeku ta'a. Okay? Yookaan immoo osoo fu'een ka. Ni beeka akka abbaa manaa qabdu. in beekamaan akka maatii koo dirasii jechaan nama waggaa torba wal faana jiraadheera maatii koo dirasii beekaan akkan isaa erga akkas ta'e osoo abbaa manaa qabdu akkami suuraa isaa poosti gochuun tokko fa'aa mucaan kun akka nama biraallee hin jaallanne dhageessitti ni maambersii deebisaa jira innis birda gaaffii na gaafachaa jirta innis immoo si deebisa suura abbaa barbaadde ani jechaadha yookaan ijaazaa bu'ee yookaan immoo maal ta'e jechaadha si himaan faana suura kaane suura abbaa barbaadde ana boru ka'ee jechaadha suura kee gosotuu ni danda'an. Qoy siin galle gaaffii ko siin galle tanatti qabdee deebista gaaffiin si gaafadhe qoy hin deebista waan jedhin ani gaaffii ani si gaafadhe. Ati amma fakkeenyaaf akka keetti abbaa manaa kee walii galtanii poost gootee rakkina hin qabu. Mucaan garuu tarii dhugaa rabbii dubbachuu fi na jaallatti dhugaa na jaallatti jedhee poost godhuu danda'a. Hin beeka wallaahi dhagee sitti nimaati narificha wallaahi hin beeka. Dhibbaan dhibbatti beeka. Maal si godhe si ibsuu danda'an. So I don't know ani tokkummaa kan akka jedhaa kana akka fidde. Tokkummaa. Tokkummaa muutii qabatee deemee kanaaf hojii. Eenyudha? Ayyuudha keessa jira. Meeroni wanta faana qabee jiru waa tokkotti
Meeroni. Tokkee maalodhaan dubbadhame. Adam. Ayyee dubbat qoya waan dubbadhaan dubbatta. Meeroni adda jira waan ta'eef meeroni wal jalaa namni dubbiin dhugaasaa la mucaan faadii dhugaa qaba taanaan dhugaa faadii jalaa isin nama. Asis dhugaa qabda taanaan dhugaa fi janaan. Digalee meeron meeron yoo sobdeetti ta'e nan sobee sobeen isin kararsee dhiifama naa godhaa jaalallee kiyyaa jechuu danda'uudhaa qabdu gurbaa ammaa sanaan. Digalee yoo immoo jaalallee isin karaatti barbaaddanne malee wal jalaa namu. Gurbaa kana immoo rabbi siif fayyisu gurbaa isa jaalallee kan ka'e nama nagaati rabbi fayyisu. Laa dhageessittiin isammas jaallatu. dhageessittiin hima tokkummaa oggaa akkatti dhageeffarsittiin hima anu jechaadha dhageeffarsittiin hima oggaa akkatti laaltu maraatu yookaan immoo jaanjaa wayisitti fakkaatiin jechaadha የተማረ ሰው ነው እሺ Boy tokkummaa bisillaa jechuudha. nama dhukkubsatee siyoosii jalaa dhukkubsate sifama simtu dhukkubsate Bisillaa gaafa ajjeesu bisillaa itti ajjeesu wanno itti waraantee ajjeesta miti. Isa kanas bu'ee immoo jechuudha. Akka gisillaatti bisillaa. Kam obboleessa keenya taa'utti maal dhaggeeffadha? Waan dhaggeeffadha. Hundi keessa dhaggeeffadha. Qo'e tokkummaa. Ilaali. Waan nama tokkummaan jedhaa jiruuf. Qo'e dhaggeeffadha. Qo'e nan deebisaa fi gaafi tokko deebiseefin itti fuftaa tokkummaa. Meerooniif tokkummaa meerooniif kam dhaggeeffadha. Isin abbaa manaa fala manaa dhaggeettan miti. Garuu wanni isin godhaa jirtan kun ijoolleen kun asirra taa'aa jiru dhugaa rabbii dubbachuuf. Inni kun jaaladheen ture jaalallee kooti jedha. Soo tokkummaan asitti maal lagu? Amma tokkummaan jaarsa abbaa manaa kee kam kanallee sirrii unuunuu konfiyuusii godhe tokkummaa dhiisi. Jechuun namni tokko utuu ijoollee qabu maatii qabu shamarran haadha manaan isaa yoo qo'i kan dhaggeeffadhu buletti haadha manaan isaa yoo suuraa namaa callumattee kan poosti godhan tokkoffaa jireenya fuuldura xawachaa jirta sobdee. Maali mucaan kun booda dargaggeessa dhalaa biraa kan hin jaalanne gootee jirta taa akka jedhu. Lammaffaa inni immoo kana si ayyamee kana gochuun isaayyuu dhaggeeffadhu. Abbaamti manaan keeyyuu kana godhee si ayyamuun isaa akka barbaadetti suuraa dhiiraa poosti gochuun si ayyamuun isaa tokkoffaan waan akkasii dhageenyees hin beeknu. Soo tokkummaan maal godhu? Konfiyuusii ta'e onuyyuu warri as jira jirru waan akkasii dhageen beeku. Fakkeenyaaf haramma dhaggeeffadhu obboleetti. Soo maaliif uummata konfiyuusii gootu? waan uummata konfiyuusii godhu tokkos hin jiru sitti ni machaadha. Nooka ammas maaltu naa gala beektaa meeroon? Waan atiif abbaa manaan kee walii galtanii dhala namaa irratti shira xaxaa jirtan fakkaata walii galtanii taa akka jedhu. Lammaffaa maal sammuu keenya ooyee obboleetti naa deebista. Lammaffaa dhaggeeffadhu lammaffaa ati osoo abbaa manaa kee utuu innumti jechuudha kan suuraa namaa dhiiraa poosti godhe osoo ati dhiira fiddee mana dhufteellee si ayyamaa jechuudha akkas taanaan nama akkasii maal jedhama dayyuusaa jedhama. Ageessita dayyuusni siidha sitti nimaan dhibbaan dhibbatte chaadha. Jechuun akka jedhu waan hin gooneef abbooy sitti dubbata warri isinitti dawalamaa jiru mootii godhadhaa sitti nima. Inna dayyuusaa jette anaaf dayyuusaa. No isaan hin jenne baran isaan jechaa jiru iddoo biraatti akkas jedhu hin jenne malee. Okay, gara keessanitti akkas jedhamu malee ani chaala. Lakki ani sima bira wallaa keeti ani mucaa wallaa maataa tokkoffaa uummata wallaggaa akkasii agarree hin beeknu waan akka maa asirratti taa'anii waan maqaan nu balleessu. Marcos reeffam Marcos yaa reeffama isinii kenna reeffama dhiifama naa godhaa. Ofiin bulaan naati liddanaa utaa. Obbo Namcha ofiin bulaa jedhamu kan bakka deemta jedhamu kan bulaa godhe tira jazba. Yaa maal sin dakale inni akka barbaadetti yoo na bushe minaa gabaachuu naanta yaa gabaachuudhaan. Ooy mi'ootiin godhadha anu anu mi'ootiin godhadha. Tokkummaa haa biyya tokko nan dubbadha. Tokkummaa hayyuu qoy carraasii hin kenna. Tokkummaa. Akka barbaadetti jireenya koo keessatti akka barbaadetti yoo na bushe yoo nan inni isa bushe akka barbaadetti wal bushe waan sin dakatu qabsu nama dhibbaan dhibbattee taa'u maa fiddani. Dhiifuu na dhaga'i. Dhiifuu na dhaga'i. Dhagaa jira. Obsi. Gaara. Dhiifuu dhaga'i. Eeyyaa. Sirreeffama. Okay. Sirreeffama maaltu jira yoo jette akka fedhetti si bulchuun mirga isaati. Digalee nuti immoo gaafa kanatti ilaallu eenyuun ganna jala dubbatu kun eenyuun ganna jala dubbataa jiru. Metri. Qoy nuun qaba qoy.
Beenati xabaqa sijamman ati xabaqa bitamtee dhufteeti. Eenyu ka dubbataa kun? Isinii gabaa. Obboleessoo tasgabbaay wantoota nu gabaabsitu hin jiru tasgabbaay. Way. Amma laal akka fedhetti si bulchuun mirga. Abbo muitiin nurraa qabii yookaan immoo abbaan dhaggeeffatu nima tokkummaa yookaan muitiin nurraa qabii yookaan immoo chaadha. Mee gadi bu'eeti mee najee qaalita bu'ime boodatti deebina innaa fu'eensi waame dhumna. Amma wanti kun fu'eedhaaf karaa tokkoon balbala banaa jirtu jechuudha. Maaliif akkasiin tarii mucaan qulqulluu ta'uu danda'a namni mataa dhedheeressee fi eenyu ta'uu dhiisuu mala rabbuma beeka jechuu barbaadeetanii amma laal siifan na dhagaye na jalan dubbatin. Na jalan dubbatin innaan waa dubbadhu na jalan dubbatin. Waan sirriin taanetti ni dubbadha. Yallaa dubbatti. Na jalan dubbatin kaa'ati. Mina inat na jalan dubbatin. Abbaan manaa keetii akka fedhetti si waa bulchu. Meerooniin galchaa jira jirti. Akka fedhetti si haa bulchu abbaan manaa. Mirga kee taa'ee sana walii gallee nan jeekin gaa. Amma kan nuti barbaannu dhugaa barbaada. Abbaan manaa kee akkana siin qoosee ishee ati fuwaadiin jaallataa turte taanaani. Abbaan manaa keessa kana suni kun nuun fudhatamu jechuu barbaadeetan. Fuwaadiin jaallattee taanaan abbaan manaa kee waliin jirtaa boyyoomsuufanii nu biratti fudhataman qabu. Jaallattee ta'e yoo ta'e nuti jaallattee itti fudhanna. Hin jaallanne yoo ta'e hin jaallanne itti fudhanna afaan Oromooti nuyi. Nuyi afaan Oromoo isa kanaa jechuudha. Meeroon ati baay'ee nu jeeqaa jirta. Mucicha bakka hojii jiru hayyuu fancarraa kennaa ammayyuu dubbattuti. Mucicha isa bakka hojii jiru sana mucaa Harargee sana naa deebisaa. Hayyuu miituu irraa bahi waan dubbatte dubbadhu. Hayyee akkam jirtu nagaa keessanii? Sisteera ani sirraa hin gaafi qaba gaafi kiyyammoo ilmoo dubaraati anis ilmoo dubaraati akkuma dubara tokkotti naa deebista. Yalla. Lakkoofsa meeruun eessa akkana sana argitee turte midhuu? Kurrabtee nu keessa qoy meerree eenyuun keessa waa eenyuun kee? Meeroon. Piroofaayiliin simaani siifan. Argadheeraa qo'aa piroo lakkoofsa argadheeraa qo'atan bilbilaa. Maafi tokkummaa maafi gashin. Maaliif viidiyoon bantu ati maaliif viidiyoon bantu siifan? Isitti maa jira nama keessa sila jiru fanaan. Innaa immoo maaliif kamiin gashitu ati? Tokkummaa. Seenaan deebisaa gaayis. Seenatti ati baate. Kamiin galchaa modii tarrii. Seenatti ati baate galchaa. Aboo kamiinis galchaa kan modii tarrii. Hello. Hello mana geesse. Mana geesse. Mana geesse. Ayyeetti kenn maqaan armee maamaa inni heelaa. Armeetti kenne. Eeyyen. Maqaan gurbicha birrii nyaate maa inni gaayis? Maqaa gurbicha birrii nyaate sana ihlaam suuraa isaa kaa yookaan maqaan itti miidhaa fi miyuuti irraa bahi. Alamuu. Wayya akkam jirtu?
Fayyaa jirtu? Akkam jirtu? Akkam jirtu nagaa keessanii? Sagaleen koo jiraata Alamuu Abarraa. Nu jalaa ba... Kwa obsa. Meron debite? Ah, debite ti meron. Oh, okay. Bisa ka na bisa na ilbis ka Hello. Hello. Kau yang Ma, ni Turki bil malte. Ikops. Koi bodan si bil ay. Kanan tumura bodan bil af. Okay. Meron nama kana be kita. Adebi meron. Meron. Irra faidti. Fue sagalen ko jira. jira sir jira sagalee kee. Isheen sagalee qabaa jira. Meron. Okay, fue Hamza. Maqaan qaalitti nyaatamanii maa inni ijoollee maqaan qaalitti nyaatamanii maa? Qaalittiin na inaaru we. Alamuudha miti maqaan gurbaa. Qaalittiin na inaaru kunu. Sagaleen koo jiru Alamuu Abarraa. Sagantaan lama koo warra bashabeetti. Sagantaa lama miti. Oi, lama miti barre mucaa si'attan bilbilaa jira kan Turkii dide. Namanna jeeqa giddu. Aboo meeruun qaalitti meeruun jettu kan amma biloo kulaa. Okay, fue Hamza wansi kafana debis kaka. Hamza wansi kafana debis. Hamza debi. Hamza niya. Debi bakka sifana na. Nila jege gara na. Nirhut. Muja amma mero mau tu sina jirtu muka ana beta ida mau just baka na siga butuh. Meronin beektaa? Hamza meeron beektaat? Meron ni beekee. Ni beektaa jin kaisin. Ni Turkii si dide isaaf ni beektaa kana jechuun wali bar ni Turkii si na jeeke. Ati mucaa arar sana qararitti dhalate san. Wal jaalale ture gaati duraan takka turre malee amma duraan takka ammoo ni Turkiin si leen dalagu abooraa kun mucaan meeron jettu kun ilaal wiiganan dhaabeen ilaa amaraataan jira mucaa hojiirra fayyamo qaalitti meeron tureeffadhu. Kuma imoodhaan dawwalii fi Directing da wala ra imon qabwan imoti ganan sajjale mo imora ka mo daga na sajjale directing ma enyun tan share it godat mucaaw jirra dhabne miti mal bilbili si cufaadha timbu guys Seefanada waltu fi kaa'ee moo jawwaala? miti isaarsi miti anniyaa kana afan laphee baadhe anniyaa kana to jira ka isa afan laphee baadhe malee isa kana miti Jole tata godhamu. Kuno bilbilli si cufaa jira bara. Bilbilli si itti naambu. Aboo rabbiin sodaadhutti bilbili haadhatii keessa. Dhiisi meerooniin galcha jala jirti waa'ee qaalleetti dhiisi lammi meerooniin galcha. Meeroon kun jala jirti galcha.
Meeruun gastii irra jirti galchaa gaa'e. Nan galfadhaa bu'aa baqqaa'e. Aboolii qaamni Itoophiyaa carraatii sinii bahe jennaan maal lubbuu qubaan nagaa. Okay, meeruun viidiyoo bani. Meeruun bilbila kee sirreessi. Meeruun niitworkii kee sirreessi. Meeruun niitworkii kee sirreessi. Niitworkiitu hin jiru koo maa kanaafidha malee. Bani viidiyoo ayyuu viidiyoo bani. Ash. Okay, waa ofitti ibsi. Hamzaan yaawaa fuula keetti ibsi xiqqoo wanti kun jiru fuula keetti. Kono na agartee mi akka ta'u? Bakka adiisi beektu emin gaafa na godhe. Bakka ni beekta Meeruun. Wal biratti ani isaan beeku. Maal keetti kun? Imaayatidha? Modii tarrii. Kan itti bilbilaartu tokki. Nan jeekin modii tarrii. Tokki. Kan itti bilbilaartu haati kaayyoo. Aboo callisee. Callisee laamee mee amma narraa callisee mee mi'uuti qabadhu ilaam. Narraa callisee amma narraa callisee waan ittiin minee mee ilaam nan jeekin bakka mi'uuti godhadhu. Maal keeti? Meeruun. Maal keeti namni kun? ጓደኛ አምሴቲ ኦልፋናን isaan bare iddoo tokkotti. Okay, Hamza na maal keeti Meeruun maal keeti Hamza? Friend diye ka? Amma osoo hin taane kana dur. Friend diye turte. Friend diye turte. Kana dura moo? As wajjin ture godee. Lek. Yaa? Mee wal gaafadhaa akkam lakkisiin jecha si waaqachuu jirti bara. Itti himi mee waan itti wal beektan itti himi. Meerii maali nama lalte? Si wallaalu ta'e nani si faana uumaan qabu kwa. Si faana kin hin jennetti takka hin qabu. Kan hin qabu intini faan faasee faan. Nafaana silaa istumaan qabdu laakiin ol jaalalleen ture naafee. Lakki ani sin jaallanne kaa. Ani sin jaallanne. Dubbadhu kaa. Dubbachaan jira. Nagaamu. Awwa katiiree footoo ni disii ergita kamaatti hin argin agarsiisa kaa. No, oi kaa. Kaddi. Hamza koi. Waan itti wal jaallatan Eeshi nan jaalanne ayyee bakka gaafsan nagumana kiyyuu turte jechuudha. Ani waan si faana haasa'e hin qabu kwa. Kanaafuu kan wajjin haasa'aa ture kan wajjin na bira iddoon dalagaa dalagu. Hamza sin jaalladha sin jecha. Amma tana ajendaan godhanii dhuguma rabbii maqaa maal taate? Dhuguma rabbiin maala? Dhuguma rabbii taasaara. Maana wajjin akkasitti wanni ati dhuma guyyaa san gaafas. Ummaa waan si faana haasa'e hin qabu ka gaafa sin nafa wajjin baajaajiin dhuftan kan hin wajjin haasa'u isa maleedha. Hai. Haasawaan ma bitatte yaa? Isa guna sibireeru malee akka saayiba kiyyaa ta'u malee. Eegammoo inni jirre guyyaa meeqa kana wajjin deemte osoo inni jiraatinu maana wajjin deemte yoo kasa. Ani kan afaan Sumaalee gatiin dandeenyeef isatu baajaajiidhaan dhaqii geessisin jechaan turre inni himtiyyuu dhaqii fuudhisin jechaan turre. Afaan Sumaalee gatii immoo afaan Sumaalee gatii dandeessuuf
Tumali safari yoron deemu yoo achi sifaana miti kan hin deemaa ture sammoo. Bajaaji keetiin. Mucaan wayii dalagaa gabbaa amal taataanuma bisii wajji yaa oola. Akkamitti kan taate? Koo dalagaa oola inni iddoo hojii isaatii oola. Galgala malee bahuu hin danda'u. Ati immoo bajaaji hojjetta. Durumaa waan as jaalatee mi wayita? Takkaffuma waraan maas jaalate. Eenyu? Bakka si agarre ka. Bakka si agarre kan ani sin jaallanne kan inni hojii naasaa ture Hamzeedha. Fuazi. Hamzeedha. Aywa afaanoo karaa gaddeema. Ani isa faana waliin galuu hin danda'u. Waliin jennee isa faana hojii naasaan turre. Irra caalani silkii sitti dawwalamus kan hin dawwaluuf isaafi kan ati na argitu silkii dawwalteeti. Hai, mucaan taa kabatan. Hai, waan si ma dagai. Na dagai waan si mu. Dago jirta? Dhagaan jira. Okay. Yooni fi kan naafati waliin jaalalate amma dura. Hijee ka. Waliin jaalan. Baay'ee yin si dhufe. Na yamtee chokoon nan jettee qad. Soomana kaisa. Baay'ee yin si fuudhee. Baadiyyaa wajjin deeyinee. Hai. Dirrumaan na shawwata. Shawwaduu ta'uu Ala gaan waa kaa waan daatu nan godhi. Qoyaati maana kaate maa rakkinni? Edaawan maa dabalte? Edaawan dabalte noo jaasite? Wala. Saaxiba beri insha Allah kana qoymaa. Yalla akhi. Ay saaxiba. Amalle deegaa shummoo danin deebi'a. Way waasi. Way na dhageessa amda waasi gaafa. Akka waan daatu na godhu deemtaati michoo. Ani si Seenaa teenya himee kaa seenaa qabna naaf yaate. Seenaa qabnu ta'e ani si sitti beeku gatii afaan Sumaalee hin dandeenyee fi afaan Sumaalee hin dandeenyeef si faana deemaa ture. Nama ofii saalfatte irra saalfatta sii galee himi si jammar jechuudha. Gudiina qabatee usa. Himi waan jiru. Himi waan jiru. Gudiina qabatee usa. Seenaa qabna amma seenaa ta'e hima. Himi. Seenaa tan ol baasu. Himi baasi. Si hoyyaa ta'i. Baasi. Ofa hadaadhi si Ragaan si fidee ragaa. Nama ragaa yoo si fidee qabda. Fidiishi. Ragaa qabdu taanaan fidiin jedhe. Ani kan inni hojii naasa'u isadha. Afaanii ati haasofnu inni al argee. Hayyee. Yeroo jalqaba dhuftanii maal waliin jettanii deemtanii isa wajjiniin iyyuu. Aji quddubi. Deebi'ee sirra gaddu dhoofaa qoy egaa xiqqoon eegaa faamilii xiqqoon eegaa seeqa shanniin deebi'a. Yeroo aji quddub dhuftanii baajaajiidhaan eessa nama geessanii deebitanii teessanii buna dhugdan iyyuu. Eenyuun narraa fudhate. Dhufeen sirra dhodhoosaa qoy deeqa shan. Hojiirra. Ayya. Seeqna hojiirra waan ta'eef. Amma dubbiin asirratti fu'ee kee qulqullaa intuu muraagma kan kee waada nuti faba kana mallattoo yoo arganne waada nuti utuu nama waamin ofii ragaa obbaasa jechuudha. Si galee kana hiika argachuu qabna fu'ee akkasitti nu hubadhu obsisiin jechuu barbaadna fu'ee dhagaarita fu'ee. Ayyee. Kuni hiika danuu nuu kenna. Amma wanti kuni yaa wanti kun hiika danuu nuu kenna jechuudha. Hiika nuu kennu qaba jechuudha. Hiika danuu ergaa nuu dabarsu hedduu qaba jechuudha. Tokkummaa na dhagaa jirta. Qo'eeti sabari waa sirreeffata. Waa sirreeffata adeemaa irraa dhimma kee Amma inni dhufu. Nama naaf galchiisin jennaan diddeemti. Galchinee hindi dee bahe eega sila harkifamaa irraa namni sun bara. Namnati kam jettu sun. Ishii tokkummaa amma inni dhufutti birriin natti kenne innis nafa kakattu anis nan kakadha. Laa obsi innaa inaachis miimi. Kamiin galchaa yeroo hedduu dhagaye siifanna dhagaye. Kam yeroo hedduu irra deddeebiin harkifamaa jira kam. Si galee harkisaa kunuu jiru. Harkisaa kamiin.
Nama bira harkiftee. Muitii qaba. Okay. Ilaa isuma lalis. Maqaan nama himate. Isuma lalis. Sana maal maqaan isaa Ehilaam natti mammatte sirti. Maqaan nama himate sana naa barreessaa. Alamuudha haati keenya himatan sun maqaan nama himatame sun eenyunni? Maqaan isaanii eenyunni? Eenyutu bu'e? Eenyutu bu'e? Amtoon boona. Eenyutu bu'e? Bu'eera namni tokko. Meerontu buute. Meerontu. Injirti. Alamuu okay. Isaan himatan maqaan eenyunni? Isaan himatan maqaan eenyunni? Haadha kaayyoo tiiktookii jedhaan jiru. Cinta binti. Inti lesh yogurt. Kam? Shiree? Maqaa tiiktookii sun hin jenne. Maqaan isaanii maa inni? Alamitu. Amma ni dhufu. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Yaa irratti cufe kaajjala taa'ee na ilaalaa jira. Obsi waalaikum salaam obsi. Tokko hin xumurtuu namichoo. Balaa itti baanduun. Qoy sabari qoy. Qoy sabari ati ragaadhaan waamamte sabari. Miitii godhadhuu dalagadhu ammasitti. Ammasitti miitii godhadhuu dalagadhu. Waan dhodhootu jira gara. Iko ani waan ata kana hunda xaarre kana ifa si baasa daqiiqatti bakka narra fuutu kalaas wanna namni garana jedhee jedhu kan. Obsi mallee ragaan barbaanne obsi. Obsi mallee ragaan barbaanne. Kam. Yo. Akkam jirta? Nagaan siif haa ta'u akkam jirta? Nagaa fayyaa jirta akkam? Kiristaanatti fakkaataaf harkatti si dubbise. Kiristaana miti ati? Salaamata siin hin jenne jechuuf kanumaafan. Iyyee. Ati siifanii walii maal? Abbaa warraati. Yoom fuute siifaniin? Tureera.